Dhaggeeffachuudhaan dandeettii afaanii keessan cimsachuu akka dandeessan ni beektu? Yoo yaa akkam jirtu! Nagaa keessanii jiruuf jireenyi badhaadha. Ani nagaa kooti galata Waaqayyo haa ta'u. Dibooraadha. Baga nagaadhaan gara kee YouTube chaanaalii dhuftan isiniin jecha har'a bifa addaatiinan gara keessan dhufe. Innis asoosama dhaggeeffachaa dandeettii afaanii keenya haa cimsannu. Asoosama ani hedduu jaalladhu. Asoosama hawwii walii wajjiniin dhaggeeffannaa. Erga dhaggeeffattanii isinillee asoosama hawwii kana bitattanii akka irra deebiidhaan dubbiftan asumaan isinan affeera. Asoosama baay'ee bareedaadha. Na waliin turtii gaarii. Asoosama hawwii, barreessaan Isaayyaas Hordofaa, kutaa 1ffaa. Obbo Jireenyaan har'a yeroo isa kaan irra baay'ee gammadaniiru. Namoota dhukkubsataa dubbisuu dhufan hunda sa'atii dhukkubsattoota itti dubbisuuf hayyamamee ala seenaa dafaatii bahaa jechuudhaan namoota baay'ee ol naqan. Waggaa 30 hospitaala kana keessa hojjetaniiru. Waliigalatti ijoollummaa isaanii irraa jalqabanii asuma keessatti dullooman jechuun ni danda'ama. Bara jireenya hojii isaanii kana keessatti qajeelfama isaanitti kenname irraa xiqqoo illee jallatanii hin beekan. Sababi kanaaf faranjoota hospitaalichaa hoogganan biratti baay'ee kan jaallataman yoo ta'u, uummata magaalaa naqamtee tokko tokko biratti ammoo baay'ee jibbamu. Guyyaa gaafa waardiyyaan dabaree isaanii namootni dhukkubsataa dubbisuu dhufan fagootti obbo Jireenyaa ta'uu isaanii yagguu hubatan, obbo Jireenyaa abaaraa hanga sa'atii itti seenan ga'utti taa'uun dirqama itti ta'a. Obbo Jireenyaan sooressa, hiyyeessa, jaarsa, jaartii, ijoollee jedhanii nama utuu waliin caalchisin sa'atii seenuuf hayyamametti balbala bananii ol nama galchu malee mattaa'aa hin fudhatan. Yoo dhoksanii itti hiixatan illee maaloo Waaqayyo maal jedhaa, maaloo hin ta'u jechuudhaan harkatti didu. Gocha malaammaltummaa ni jibbu. Yoo namni kana irra darbee isaan loles maal godhinaan jettu yaajamaa, maal ta'a yoo anaafis yaaddan? Ani ajajameen malee rakkoo namaa wallaalee isinitti fakkaate? Yoo an sa'atii malee nama ol galche nan adabama. Faranjoonni mindaa koo irraa kutu. Kana irra darbees hojii keessaa na baasu. Hunda caalaatti ammoo Waaqayyoon nan sodaadha. Gaafa isaan hojiirraa na ari'anii isin saantima tokko na gargaartu? Anatu maatii koo wajjin beelaan rakkata malee gaafa sana namni garagalee buna shiinii tokko naa kennu hin jiru. Hamma sa'atiin ga'utti yoo eegdan maal ta'a jechuudhaan namoota ol seenanii fira dhukkubsate dubbisuu dhufan amansiisuu yaalu. Namoonni garuu muu yoo mindaa kee irraa kutan mucaa kee isa kamtu sitti boo'aa? Qoonqoo keef jettee malee gogi amma illee Waaqayyollee hammina kee kana argee dhala si dhorkate. Ammallee ija ijoollee irraa si haa fageessu. Ija ijoolleetti sin fidin ittiin jedhu. Garuu obbo Jireenyaan garaa isaanii bal'aadha. Arrabsoo namoota hundumaa dhagaanii calluma jedhu malee deebii hamaa hin deebisan. Maali yaajamaa? Maaliif akkas jettu? Waaqayyo akka namaa miti. Kan dhala namaa kennuu kan dhorkatus Waaqa nu uumedha. Inni akka namaa miti akkas hin jedhinaa jechuu irraa kanaaf waan gara biraa itti dabalanii hin dubbatan. Garuu gaaf tokko gabaa kamisaa ganda bakke jaamaa saawwa isaaniif soogidda amoolee bituu deemanii achi oolanii yeroo ol deebi'an karaatti dheebotan. Daadhii dhuguu barbaadanii mana daadhii tokkotti goran. Daadhii birillee lama wal irratti dhuganii gatii isaa kennuuf ka'an. Yeroo kana daldaltoota aanaa saasiggaa buna gurgurachuu gabaa oolanii daadhii dhuguuf mana sana keessa turan gidduudha kan daadhicha quufe tokko sagalee isaa ol kaasee, "Ilaa yaa jamaa,
waggaa darbee ilmi dhukkubsatee yeroon mana wal'aansaa fayyaa ciibse namtichi kun lafumaa ka'ee diina natti ta'e. Akka ani hin gaafanne ol na galchuu didee baay'ee na rakkisee ture. Kan inni na godhe hin irraanfadhu. Amma akka nama nagaa yeroo gidduu keenya taa'ee dhugu nama nagaa fakkaata. Erga gaafa ilmi koo sun achitti du'e namtichi kun abjuudhaan natti dhufee irriba keessaa wareersee sireerraa na kaasa. Utuun yeroo sana argadhee silaa bakka ilmi koo sun deeme sanatti isan geggeessan ture. Kunoo har'a immoo akka ani daadhii koo nagaadhaan hin dhugneef fuula koo dura taa'ee madaa garaa koo natti kaasa. Sareen kun jedhe. Yeroo kana obbo Jireenyaan isa sila deemuuf ol ka'an deebi'anii sadaffaa buusifatanii namticha nana adaraa seeraa nan arrabsin seera beekta yoo taate ammas adaraa seeraan siin jedha ittiin jedhanii birillee isaanii ol fudhatanii tokkicha irraa dhuk godhanii eega qooma irraa gadi buufatanii booda sa'atii itti ol seenanii dhukkubsataa dubbisan sin dhowwine. Sa'atii ol seenuun hin danda'amnetti ammoo ana miti seera mana wal'aansa fayyaa sanatu dhorka. Kanaaf obboleessa koo ofumaan an arrabsin jedhanii dubbatanii utuu hin fixin namtichi sun birillee ittiin dhugu yeroo furguggisu obbo Jireenyaa adda dhahee dhiiga irra lolaase. Battala kana namticha sana poolisiin qabee dhaabbii poolisii sadaffaa geesseen. Jecha isaanii harkaa fuudhanii erga galmeessan booddee namticha hidhanii obbo Jireenyaan mana wal'aansa fayyaa naqamteetti gargaarsa wal'aansaa akka argataniif xalayaa barreessanii geggeessan. Obbo Jireenyaan garuu akka kanaan dhiigaa wajjin mana wal'aansa fayyaa deemuu hin barbaanne. Yoo deeman faranjootni mana daadhii keessatti reebamte sababii ittiin jedhaniif utuu achi hin deemin dhiiga isaanii mana tokkotti goranii ofirraa dhiqan. Kana booda gara ganda shawaa bariitti ol dhufanii mana qorichaa Bonayyaa jedhamu dhaqanii wal'aanamanii mana isaaniitti galan. Hamma madaan isaanii fayyutti utuu namni irratti hin beekin gonfoo mataa irra kaawwatanii ji'a tokko turan. Namticha isaan rukutes mana murtiitti wajjin deddeebi'uu sababii hin barbaanneef calluma jedhanii dhokfatanii dhiisan. Sababi kana ta'eef erga gaafa sana mana daadhii keessatti rukutamanii obbo Jireenyaan qofaa isaanii magaalaa naqamtee ganda isaanii jaatoo irraa fagaatanii ganda shawaa barrii jedhamee beekamu darbanii hin beekan. Yoo al tokko tokko daadhii dhuguu kajeelan ganda isaanii keessa jiraatan naannoo mana wal'aansa fayyaa naqamtee keessaa mana daadhii haadha Efreem, mana Tuujubee, mana haadha Ijigaayyoo, mana haadha Mitikkee jedhaman malee ganda mana Shoogalee bira darbanii daadhii mana Xaanfeellee dhaqanii hin dhugani. Isaan kunniin olloota isaanii kan bara dheeraa wajjin jiraatan sababii ta'eef mana isaanii keessatti namni isaan lolu hin jiru. Kuni egaa gaafa daadhii kajeelan malee yeroo baay'ee dhugaatiin isaan dhugan farsoo fi haraqeedha. Kana dhuguufis fagoo hin deeman mana wal'aansa fayyaa naqamtee gara gadiitti kan argamu mana obbo Bulchaatii dhugu. Haati manaa obbo Bulchaa aadde Dinsiriin farsoon isheen naqxuu fi haraqeen isheen baastu ganda jaatoo naannoo mana wal'aansa fayyaa sanaatti beekamaadha. Obbo Bulchaa fi obbo Jireenyaan umuriidhaan waliin gitan yoo ta'ellee ollummaa gaariidhaan baroota dheeraaf wajjin jiraatu. Manni isaanii lamaan walqabataadha. Keenyan isaa kan walqabatedha. Abbaan manaa aadde Dinsirii obbo Bulchaan ogeessa ijaarsa manaati. Mana ijaarsa malees boolla mana fincaanii, girgiddaa qotuu,
dallaa manaa ijaaruu fi kan kana fakkaatan ni hojjeta. Hojiiwwan kunniiniif ollooti isaa obbo Bulchaa filata. Hojiin isaa gaariidha jedhu. Kanaaf gaafa hojiin jiru burruusaa fi qottoo isaa gatiitti irra kaawwatee hojjechaa oolee kan argate qabatee gala. Jireenyi isaanii kun fooyyee sababii hin qabnee fi rakkoo keessaa ba'uuf haati manaa isaa aadde Dinsiriinis gama isheetiin farsoo naqxee haraqee baaftee wal gargaaranii jireenya rakkoo kana mo'achuuf baay'ee carraaqu. Obbo Jireenyaanis miindaan isaanii baay'ee xinnoo sababii taateef haati manaa isaanii aadde Bashaatuun shaayee danfistee daabboo wajjin gurguruudhaan wal gargaaranii jiraatu. Jireenyi maatii kunniin lamaanii haala kanaan kan wal fakkaatu yoo ta'u, karaa gara biraan ammoo dhala malee hafuu isaaniitti baay'ee gaddu turan. Buna danfisanii wal waamanii yeroo taa'anii wajjin dhugan waa'een haasaa isaanii inni guddaan hiyyumaa fi dhala dhabuu isaaniiti. Obbo Jireenyaan maal goona aadde Dinsirii achuma nu dide yeroo jedhan aadde Dinsiriinis itti dabaltee maal godhu waaqni keenya inni nu uume nutti haa araaramu malee homaa hin jedhu bulee coomaa jedhu mitiiree jetti. Obbo Bulchaan ammoo jara keenya ofumaa waan hin taane maaliif yaaddu? Mee isa dhiisaa rakkinaa fi hiyyuma kana irratti ammoo ijoollee dabalannee maal nyaachisnee maal itti uwwisnaa? Waaqayyo dhala yoo namaa kenne qabeenyaa wajjin ta'uu qaba. Kana malee ofii keenyaafuu waan nyaannee bullu hamma nu ga'u hin arganne. Nama gara biraa ammoo ba'aa maaliif ofitti daballaa? Jedha abdii kutannaadhaan. Haati manaa obbo Jireenyaa aadde Bashaatuun garuu dubbii fi hojii waaqaa keessa galtanii cubbuu hin dubbatinaa. Yaa waaq galata kee biddeena kee nyaadhaa waan nuu kennitee fi si galateeffannaa. Kan borii immoo akka nun dhorkanne si kadhanna jennee gara waaqa keenyaatti iyyachuu malee waaqa komachuun gaarii natti hin fakkaatu. Kan qocaaf kaa'ee allaattiin hin fudhattu jedhu mitiiree? Kan nuuf kaa'ee nun dhorkatu mee cubbuu dubbachuu dhiisaa? Carraa keenyaa waaqa biraa hin dhabnu. Inni rakkoo keenya beeka jechuudhaan yaada hunda isaanii araarsiti. Obbo Jireenyaan erga gaafa bakke jaamaa mana daadhii keessatti rukutamanii ganda isaanii irraa fagaatanii hin deeman kan aarii irraa qabus baay'eedha. Silaa hojii akkasii irratti nama hunda gammachiisuun hin danda'amu. Isaanis qajeelfama isaanitti kenname irraa jallatanii hin beekan. Obbo Jireenyaa wajjin dabareedhaan waardiyaa kan hojjetu dhangiyaa kan jedhamu garuu qajeelfama itti kenname alaa sa'atii malee nama dhukkubsataa dubbisuu dhufu ol galcha. Gocha isaa kanaan hooggantoota mana wal'aansa fayyichaa biratti yeroo baay'ee balaaleffatamaniiru. Yeroo baay'ees adabameera. Obbo Jireenyaan garuu hojii isaanii naamusa gaariidhaan waan hojjetaniif hojjetoota hospitaalichaa faranjoota Siwiidinii biratti baay'ee jaallatamoodha. Hospitaalichi mana wal'aansa fayyaa Tafarii Mokonnin jedhama. Gargaarsa hakiimii biyya Siwiidin Dr. Seeder Kuwist, Dajjaas Maach, Kumsaa Morodaa fi Tawaraarii Dibaabaa fi Raas Tafarii Mokonniniin ji'a onkoloolessaa bara 1923 ijaarame. Hojii mana wal'aansa fayyichaa kan hoogganan hakiimota Siwiidin yoo ta'an illee hakiimoti biyya Noorweey fi Fiinlaand irraa dhufanis jiru. Isaan kana gidduudhaa obbo Jireenyaa baay'ee kan jaallattu hakiimii biyya Siwiidin Ruut jedhamtudha. Hojjetoonni achi keessaa Giiftii Ruut jedhanii ishee waamu. Giiftii Ruut obbo Jireenyaa sababii jaallattuuf Jireenyaan nama jabaadha. Machooftuu miti. Waardiyyaa jabaadha ittiin jedhu. Afaan Oromoo sirriitti dubbatti. Obbo Jireenyaa yeroo argitu haasawaadhaan jajjabeessiti. Obbo Jireenyaanis gaafa horii dhaban Ruutiin deemanii dubbisu. Giiftii Ruut akkam jirtu jedhu amalaaf. Jireenyaa akkam fayyaadhaa? Rakkoon jiraa?
jettee gaafatti. Obbo jireenyaanis lakki anoo harka keessaniin yaade jedhaa amalaaf lafa ilaalaa mataa hooqqatu. Isheenis ahaa birrii rakkatte ittiin jettee kan ishee harka jiru keessaa itti kennitee deemti. Obbo jireenyaan dubbii giiftii Ruut keessaa kan isaan dinqu afaan Oromoo akka gaariitti dubbachuu isheeti. Yaa faranjii, afaan Oromoo kan sidaamni tuffattu jaallatti? Yeroo Oromoo wal'aantu afaan Oromoo itti dubbatti. Warri sidaamaa tokko tokko tuffii irraa kan ka'e utuu beekanii hin beeku jedhu. Faranjiin kanumatti abashaa caalti. Amaariffa dhiisanii afaan Oromoo barachuun isaanii bu'aa isaa beekaniiti miti. Biyya Oromoo keessa waan hojjennuuf afaan Oromoo baruu qabna jedhanii jaallatanii ittiin hojjetu. Haalli faranjoota kunneenii obbo Jireenyaa baay'ee dinqisiisa. Faranjoonni hospitaalichaa Dr. Stiik, Keeysaa, Margareet, Ingiriid, Gunaar, Dr. Maeer jedhamu. Isaan kunniin afaan Oromoo baruuf yaalii guddaa godhu. Giiftii Ruutii fi isaan tokko tokko garuu dhukkubsattoota dubbisuuf turjumaana osoo hin barbaadin afaan Oromootiin dhukkuba isaanii gaafatanii wal'aansa fayyaa kennu. Keessumaa obbo Jireenyaa kan garaa isaan nyaatu Giiftii Ruut obbo Jireenyaa yeroo argitu, "Jireenyaa, meerree mucaan hin jiru maalii? Dafiitii mucaa godhadhu, Siwiidinii fuudhee deemee achitti barsiisee dooktara hakiimii ta'ee deebi'ee dhufee si gargaara. Birriin siif kennu kun yeroof malee furmaata waaraa hin ta'u. Dafii mucaa godhadhu," kan isheen ittiin jettudha. Isaanis, "Maal godharee humna waaqaa ta'eeti malee anaafi bashaatuun yaaddoo kanaan yoom rafnee hirribni nu fudhatee beeka?" jechuudhaan qoosaadhaan deebii kennuuf. Garuu hamma dhugaa bahutti gammachuu isaanii utuu ifa hin baasin ukkaamsanii calluma jedhuu malee mallattoo gammachuu haadha manaa isaanii irraa argan garaatti qabatanii Giiftii Ruut dubbisaa turan. Egaa ji'i sagal ga'uun hin oolu kunoo har'a haati manaa isaanii aadde Bashaatuun ilma deesse. Waan kana ta'eef har'a gammachuu isaanii ifa baasan sababii kana irraa ka'uudhaan ture namoota firri jalaa dhukkubsatee dubbisuuf mana wal'aansa fayyaa dhufan sa'atii malee ol kan galchan. Utuu dhugaatii alkoolii hin dhugin gammachuudhaan machaa'an fuulli isaanii akka biiftuu ife. Kan dhaga'e baga gammaddan, baga maqaa geeddaratte yaabbe akkas malee jechuudhaan gatiittii isaanii dhungachuudhaan gammachuu isaanii ibsu. Dubartoonni gandaa ammoo harka fuudhaa dhaqan mana obbo Jireenyaa mana gammachuu godhaniiru. Gaafa bultii shanaffaa Dinsiriin qofaa ishee dubartoota harka fuudhaa dhufan keessumsiifte. Haati Masqalee illee booda dhufaniif. Haati Masqalee ganda sana keessatti dubartii deessisuudhaan gargaarsa guddaa kan godhan maanguddoo beekamoodha. Akkuma achi ga'aniin marqaa fi shaametaa gabatee irratti baasanii keessummootaaf dhiyeessuudhaan Dinsirii hojii gargaarani. Kana boodas akkas jechuudhaan wal jalaa qabuudhaan weeddisan. "Illaancoo koo baga hiikamtee baga of galtee, hammaareen garbuu shafshafaa, yaamaareen maartuu dannabaa, siyaadeerra fuu dadhabaa, illaancoo koo ana amaaru yaamaaree, maarammaa qoosaa taatee, kan baala midhaan gootu, kan dhiiga mucaa gootu, kan hiika dhugaa gootu, illaancoo koo ana ilmu yaa ilmoo ilmoon maa qoosaa taatee, akooftee namaa laatti, haasoftee nama waamti, kan maaram namaa laattu, haati ofii namaan laattu, leelaa cookoo kiilloo bunaa yaa kiilloo bunaa, kan haadha bareechuu ilmoo dhumaa, maaramii jedhaatii xiqqoo turaa, kiilloo bunaa yaa kiilloo,
Sunqoo sunqoo jette maaramiyee, sunqoo hammaarrii shana kaawwattee yeroo itti dhaa shanna waammattee hiikamtee kaatee na irraanfattee jette maaramiyee, sunqoo sunqoo. Egaa akkas jedhanii weeddisan. Booda dubartii dhala dhabdeef ammoo akkas jedhanii weeddisan. Asham deessuu yaa maaram, dhabduudhaan dhageessuu, jaldeessi baddaa qoommii qalmee wawwaachisaa. Dhabduunis baachuun dinnee maaramtu wal caalchisaa. Ammatuun maaree ta'ee dhabduudhaa mucaa kenneen fincaaniin darsaa dha'ee waan isheen jettu laalaa. Asham deessuu. Kana booda aadde Dinsiriin akkas jechuudhaan weeddifte. Asham deessuu yaa maaram, dhabduudhaan dhageessuu. Akka abbaa fardaa beekaarraan gadee kaachisaa. Akka abbaa warraa beekaaniitii deessu caalchisaa. Geengoo jedhee na cabsee gindoo isaa na baachisaa. Yaa maaram, hundaaf giiftii rakkoo konaaf hiiki. Yookaan ilma naa kennii beekaattan moggaafadhaa. Yookaan durba naa kennii beektuutiin moggaafadhaa. Yookaan du'a naa kennii waa'ee kon obbaafadhaa. Jechuudhaan Dinsiriin weeddiftee maaramiin kadhatte. Obbo Jireenyaanis yaa Waaqa galata kee jechuudhaan gammachuu isaanii kana giiftii Ruutitti deemanii himani. Ruutis baay'ee gammaddee uffataa fi gargaarsa horii kenniteef, barumsas hamma achi jirtutti gargaaruuf, gaafa biyya ishiitti deebitu ammoo achi irraa akka ergituuf, mucaanis yeroo kutaa 12 raawwattu biyya Siwiidiniitti fudhattee akka barsiiftu waadaa seenteef. Kanumaan jireenyi isaanii du'ee ture lubbuu horachuu isaatti ilma argatan kana latii jedhanii moggaasan, latii jireenyaa. Ollaa isaanii kan ta'anii aadde Dinsirii fi obbo Bulchaan garuu jireenya isaanii hamma ammaatti gaaf tokkollee gammachuu hin qaban. Sababiin kanaas dhala dhabuu isaaniiti. Dinsiriin latii akka lubbuu isheetti jaallatti, isumaan gadda ishee obsiti. Guyyaa guutuu dugda ishee irraa hin bu'u. Bifti isaa diimaa baay'ee bareedaa, kan nama mararudha. Qaamni isaa guutuu gichillaan kun yeroo miilla lamaan dhaabbatee xiqqoo lama tarkaanfatee madaala qaama isaa eeggachuu dadhabee yeroo harkaan lafa qabatu, wayyoo anaan jettee fiigdee dursitee lafa kufee kan isa kaastu aadde Dinsiriidha. Aadde Bashaatuun maqumaaf deesse malee mucaan yoo of irratti fincaa'es bobba'es kan irraa xooftee iqxee itti uwwistu aadde Dinsiriidha. Haati latii yoo mucaa ishee yaadde, mee fidi aadde Dinsirii koo nan hoosisaa jechuudhaan tooftaadhaan harkaa fudhatti. Kana malee aadde Dinsiriin toleen jettu. Amma mee yaa Bashaatuu koo, mucaan nan beela'e yoomsiin jedhee jechuudhaan itti dallanti. Gaaf tokko tokko immoo yeroo aadde Bashaatuun harkaa fudhattu guyyaa guutuu boo'aa ooltee ittiin ooddi. Ati maal na goote, maaramiitu wal nu caalchise jechuudhaan qeeqxi. Akkas walitti hadubbatan malee dubartoonni lamaan kun akka obbolaati, akka maatii tokkootti jaalalaan waliin jiraatu. Latiinis yeroo aadde Dinsirii argu jaalala irraa kan ka'e akka haadha isaatti harka isaa afarsaa itti fiiga. Yeroo kana aadde Dinsiriin ol fudhattee, dhungattee, baattee yoggaa wajjiniin taphattu baay'ee nama dinqu. Ani maal abbaa koo si godhuu? Gooftaa koo si liqimsuu? Yeroo ittiin jettu innis hee jechaa gorora isaa yeroo ilkaan ishee fuulduree lamaan gidduu gadi lolaasaa kolfu nama marara. Akka kanaan aadde Dinsiriin dhala dhabdee argachuuf utuu hawwituu latiin dhalatee waggaa 2ffaa irratti durba deesse. Kan hawwan dhabanii jireenyi isaanii inni gaddaan golgamee ture gammachuudhaan bakka bu'e. Kan hawwaa turan waan argataniif maqaa ishee hawwii jedhanii moggaasan.
maatiin lamaan kunniin dhala argachuu isaaniiti. Waaqa isaanii galateeffachaa jireenya wajjin qabsaa'u itti fufan. Ijoolleen kunniin qe'ee isaanii keessaa burraaqanii taphachaa oolu. Warri isaaniis jireenya isaanii fooyya'uu didetti yoo gaddan illee daa'imman isaanii yeroo akkas fiiganii taphatan gaddi isaanii gammachuutti geeddarama. Guyyaa gaaf tokko haati Latii Bashaatuun biqila farsoo ala aftee indaanqoon duraa facaafnaan kuti ush ush kuti jechaa dhagaa itti darbachaa gadi baatee yeroo ofirra dugda duubatti mil'attu dallaa manaa gara harka bitaan abaaboo gidduutti waa argite. Afaan ishee qabattee haadha hawwii aadde Dinsirii waamte. Haadha hawwii yee haadha hawwii woo kottu adaraa waaqaa raajii ijoolleen hojjechaa jirtu ilaali jettee sagalee ishee gadi qabdee waamte. Haati hawwii yeroo dhuftu maal argiti laata? Kutaattaa nutti walii wajjin ilaalla hagasitti. Nagaatti tura.